Ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya oduu gaddaa tarabbii hin beekanii maal waa godhanii jiraachuu keenya of beekna malee guyyaa duunu bakka itti duunu akkaataa itti duunu wanti beeknuu fi nuuraa game tasa hin jiru. Guyyaa beellamni rabbii ga'ee achiin tarkaanfannu namuutuu haddaa du'aa dhandhamuuf taa'a. Irraan ooltu guyyaa lakkaa'anna malee. Duuti duudhaa jiruu fi jireenya ilma namaati. Garri irraa miliqan hin jiru. Duutee hin beekamin jiraattee hin mul'anne. Jiraattee qaamaan sin argin duutee reefka kee hin argin. Kana kan rakkoo fi yaaddoo maatii fi firaa qalbiin alatti rarraatee akkaataa keessa jirtu tilmaamuun dhibee gaafii galgalaa ganamaa furmaata hin qabne itti ta'ee sammuu boqonnaa dhoowwee ijji imimmaan qoorsuu dide. Tattaaffiin iyyaafannoo teenyaa imimmaan maatii qalbii rarraatee alatti goggoyte tarii yoo qorrisne jenneeti. Suuraan almaan olitti arkitan dhalataa lammii Itoophiyaa kan ta'e eenyummaan isaa kan hin beekamne gara fuula rabbii deebi'ee jira. Guyyaa 13 baatii 8 bara 2023 offannisee addunyaa tanarraa lubbuunsaa dabarte. Biyya magaalaa Damaar keessatti haala suukanneessaa ta'een du'e. Yeroo ammaa reeffi isaa mana yaalaa Hay'atul Aam Mustashfaa Damaar jedhamu keessatti argama. Fuulli rabbii itti haa tolu jechaa firaa fi aaliif obsaa fi jajjabina hawwinaaf haga ammatti waggaa tokko ol odoo hin awwaalamin reeffi isaa mana yaalaa armaan olitti ibsame keessa jira waan ta'eef maaloo hadaraa warroottan footoo nama kanaa beeytan warra biraan akka nuu qaqqabdan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Fakkaataan akkanaa kan biroo baay'een biyya man keessa waan jiruuf jecha viidiyoo kana share gochuun waliif raabsuun akka wal biraan geessan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Horaa bulaa galatooma.